Africa grows both food crops, that is food for people, and cash crops, that is raw material for manufacturing industries. Ardiin Afrikaa qabeenyaan addunyaa kaawwanirraa baay'ee kan badhaatedha. Afrikaan qabeenya uumamaan badhaafamtee lakkaa'amee kan hin dhumanne of keessatti hammattee jirti. Bineeldota hanga bineensotaa, simbirroota hanga allaattiiwwanitti, laggeenii hanga haroo fi garbaatti, warqeedhaa hanga daayimanditti, kasala gurraacharraa hanga albuudota garaagaraan marfamtee kan argamtu ardiin Afrikaa qabeenya ishee kanaan ammoo diinota hedduu horachuu dandeessee jirti. Warreen faranjoota kanneen Spain, Portugal, Xaaliyaan, Ingiliz, Faransaay, Beeljiyeem, Jarmanii fi biyyoota Awurooppaan ardii Afrikaa fi qabeenya ishee guyyaa saafaan saamuudhaaf ardiin Afrikaa ardii dukkanoftuu dhaadannoo jedhu qabatanii fuula isaanii gara Afrikaatti qajeelchuun imala isaanii jalqaban. Kanaanis biyyoota Afrikaa koloneeffachuun qabeenya saamuun aadaa, duudhaa, safuu, amantaa akkasumas afaan Afrikaanotaa balleessuun sabni gurraacha saba warra adii waliin mirga walqixa ta'e akka hin qabnetti madaalaa turanii jiru. Haa ta'u malee sirna bittaa garbummaa kana mormuun akkasumas Afrikaanonni Afrikaanummaa isaaniitiin akka boonanii jiraatan, Afrikaanonni mataa isaanii ol qabatanii akka deeman gootonni kanneen akka Neelsen Mandeellaa, Jomo Kenyatta, Leetinaal Koloneel Abdii Saagaa, Toomaas Saankaraa fi Paatris Lumumbaan isaan ciccimoo fi gootota Afrikaaf shoora olaanaa taphatanidha. Nageenya keenya hin irraanfanne akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya torba irraatiif qophii nam jabaaf goota Afrikaa faranjii jibbaachisee Paatris Lumumbaa isin biraan geenya. Qophii qopheessuun kan isin faana turu an Girmaa Guddisaa hamma xumuraatti nu faana tura. Paatris Lumumbaan kutaa bulchiinsa Koongoo Onaaluwaa bakka jedhamutti bara faranjoota 1925 ji'a adoolessaa keessatti dhalatan. Maqaan guutuun isaanii Paatris Hemerii Lumumbaa jedhamuun waamamaa turanii jiru. Lumumbaan Koongoo keessatti gosa xiqqaa kan ta'an gosa Baateteellaa jedhamanii waamaman irraa kan dhalatedha. Ijoollummaa isaarraa kaasee siyaasa keessatti hirmaannaa cimaa taasisee jira. Gootonni baay'een gosa kana keessaa bahuun Koongoo yeroo dheeraaf hoogganaa turanii jiru. Kanneen akka Moose Shompee kutaa bulchiinsa Koongoo Kaataangaa yeroo dheeraaf nama bulchaa turanii jiru. Joosep Kazuvubu innis pirezidaantii Koongoo ta'uun hoogganaa turanii jiru. Paatris Lumumbaanis nama jabaa fi cimaa gosa kana keessaa bahedha jechuun seenaan isaa ni addeessa. Paatris Lumumbaan mana barnoota amantaa Pirootestaantii jedhamu seenuun barnoota isaa barachuu eegale. Yeroo sana keessatti manni barnoota amantaa Pirootestaantii mana barnoota cimaa fi lixa Afrikaa keessatti dhageettii guddaa kan qabu ture. Lumumbaan turtii mana barnoota isaa keessatti barreeffamootaa fi walaloo onnachiisootaan barattootaaf barreessaa ture. Kanaanis dhageettii guddaa fi gurra guddaa horachaa dhufe. Cimina isaa kan ilaalan barsiisonni Lumumbaa gara magaalaa guddoo Koongoo kan taate Kinshaasaatti deemee barnoota isaa akka baratu haala mijeessaniif. Adeemsa keessatti Lumumbaan hoogganaa herreegaa waajjira mana poostaa kutaa magaalaa Stanleyville yookiin yeroo ammaa kana keessatti Kisaangaanii jedhamtu keessatti qaxaramee hojjetaa ture. Yeroo sana keessatti Koongoon Beeljiyeemiin waan garbummaa jala turteef hooggantoonni Beeljiyeem dhiibbaa guddaa lammiilee Koongoo irratti raawwataa turanii jiru. Kun ammoo jireenya Lumumbaa keessatti hirriiba dhoowwaa dhufe. Lumumbaan lammummaan Beeljiyeem isaaf akka kennamuufis gaafatee ture.
bara 1955 keessatti waldaan daldaltoota Koongoo dhaabbata garee sooshaalisti jedhamanii fi Roomaan Kaatoolik Church jedhamanii waliin hariiroo cimaa kan qaban Patrice Lumumbaan pirezidaantii waldichaa ta'uun akka hoogganu aangoon kennameefii ture. Lumumbaan hojii isaa cinaatti hojjechuun paartii Liberaal Belgium jedhamutti makamuun qabsoo cimaa gochuu eegale. Le complot était déjà fait. The plot was all ready and the plans prepared. They intend to impose a government against the wishes of the people. Belgium wants to balkanize this country, to break up the Congo. Yeroo sana keessatti paartiin Lumumbaan itti makame kun karaa baay'een qeeqnu guddaan irratti gahaa ture jira. Kanaanis waldaan daldaltoota Koongoo akka diigamu taasifame. Bara 1966 keessatti Lumumbaan hooggantoota Belgium wajjin waliin ta'uun affeerraa hooggantoota Belgium yeroo sana keessatti Koongoo bulchaa turaniin daawwannaadhaaf gara Belgium akka deemu taasifame. Sochii Lumumbaan taasisuun hooggantoonni Belgium yeroo baay'ee yaalii ajjechaa irratti raawwatanii jiru. Haa ta'u malee milkaa'uu hin dandeenye. Lumumbaan daawwannaa Belgium booda gara biyya isaatti deebi'uu danda'ee jira. Akkuma miilli Lumumbaa Koongoo keessatti dhaabbateen hooggantoonni Belgium yeroo sana himannaa irratti banan. Himannaan isaa kunis bara hojii pirezidaantummaadhaan mana poostaa Koongoo keessatti tureen mataa maallaqaa fudhattee jirta kan jedhu ture. Himannaa sobaa kanaanis Lumumbaan baatii 12 fi maallaqaan akka adabamu murtiin irratti darbe. Patrice Lumumbaan hidhaa waggaa tokko booda mana hidhaa keessaa bahuu danda'e jira. Akkuma mana hidhaa keessaa baheen Lumumbaan sodaa tokko malee siyaasa keessatti hirmaannaa cimaa taasisuun qabsoo isaa itti finiinsuu eegale. Bara 1958 keessatti Patrice Lumumbaan paartii warraaqsa biyyoolessaa Koongoo jedhamu keessatti makame. Paartiin warraaqsa biyyoolessaa Koongoo yeroo sana keessatti beekamtii guddaa kan qabuu fi hordoftoota baay'ee kan qabu ture. Hooggantoota paartii kana wajjin hariiroo cimaa uummachuun qabsoo isaa daran cimsaa dhufee jira. Baruma kana keessatti bakka buutonni biyyoota Afrikaa biyya Afrikaa Gaanaa kan taate magaalaa Akraa keessatti walgahii taasifameen Patrice Lumumbaan isaan tokko turan. Walgahii kanarratti dhimma Afrikaa irratti haasawaa qabsoo fi onnachiisoo ta'an dubbachuun onnee Afrikaanotaa keessatti seenuu danda'ee jira. Haasawaa onnachiisoo inni taasisen Afrikaanonni bakka rafanii akka dammaqanii isaan taasisee jira. Galmi Pan Afrikaanizimii galma akka ga'uuf qabsoo cimaa taasisee jira. Dabalataanis miirri sabboonummaa onnee Afrikaanotaa keessatti akka dhalatuu fi Afrikaanonni hundi waloon diddaa garbummaatiif qabsoo hadhaawaa taasisuu akka qabanii fi mi'aa bilisummaa akka dhandhaman bakka deeme hundatti Patrice Lumumbaan nama barsiisaa turee fi Afrikaanota kakkaasaa ture jira. Sabboonummaan lammiilee Koongoo biratti guyyaadhaa gara guyyaatti dabalaa dhufuun bara 1956 keessatti Koongoo keessatti filannoon akka gaggeeffamu taasifame. Baruma kana keessatti paartiin warraaqsa biyyoolessaa Koongoo deeggartoota miiliyoonaan lakkaa'amu waan horachaa dhufeef filannoo gaggeeffamaa jiruuf mo'achuu danda'a tilmaama jedhu waan qabaniif hooggantoonni Beeljiyeem yeroo sana keessaa fi ergamtoonni isaanii biyyattii keessatti filannoon akka hin gaggeeffamne taasisuu danda'anii jiru.
Filannoon adeemsifamuu dhabuu irraa kan ka'e ammoo deeggartoonni Patrice Lumumba biyyattii keessatti mormii cimaa taasisanii jiru. Mormii isaan taasisaniin ammoo namoonni 30 ol ta'an guyyaa tokko keessatti rasaasaan guyyaa saafaatiin ajjeefamanii jiru. Mormiin akka ka'u gahee olaanaa taphatee jirta jechuun hooggantoonni Beeljiyeem Patrice Lumumba irratti himannaa lammaffaa irratti banan. Himannaa irratti baname kanaanis Lumumbaan gara mana hidhaatti ragaa tokko malee seensisuun akka hidhamu taasisanii jiru. For Colonel Mobutu, who now saw his enemy arrive. Lumumba's bonds are tightened. They were taking no chances. And his wife and child watch his humiliation. The whole affair, of course, serves to underline once again the conditions prevailing in the Congo. It's not enough to arrest a man. He must apparently be beaten up as well. Then Patrice Lumumbaan gara mana hidhaatti erga seene booda paartiin isaa biyyattii keessatti filannoo irratti hirmaachuun filannicha dhibbeentaa 90 mo'achuu danda'ee jira. Kongoon yeroo sana keessatti sababa bittaa Beeljiyeem jala waan turteef dhaabbileen siyaasaa hedduu irratti dhiibbaa fi hacuuccaa guddaatu raawwatamaa ture jira. Aangoonni siyaasaa hedduun mana hidhaa keessatti hidhamanii jiru. Kaawwan isaanii ammoo rasaasaan wareegamanii jiru. Bara 1960 keessa mootummaan Beeljiyeem dhaabbilee siyaasaa Koongoo keessatti jiran walitti qabuun magaalaa Beeljiyeem guddoo kan taate Brussels keessatti dhimma jijjiirama siyaasaa Koongoo keessatti marii gaggeessaa ture jira. haa ta'u malee paartiin warraaqsa biyyoolessaa Koongoo marii kanarratti osoo hin argamin hafee jira. Sababni isaa immoo hoogganaan paartii isaanii kan ta'e Patrice Lumumbaan mana hidhaa keessatti waan jiruuf hamma inni mana hidhaa keessaa akka bahu marii hin gaggeessinu jechuun hooggantoonni paartii warraaqsa biyyoolessaa Koongoo mootummaa Beeljiyeemiif beeksisan. Beeksisuu qofa osoo hin taane Lumumbaan dafee mana hidhaa keessaa akka bahus yeroo baay'ee gaafatanii jiru. Dhiibbaa isaan taasisaniin ammoo Lumumbaan hiikamuu danda'ee jira. Akkuma mana hidhaa keessaa baheen ammoo gara Brusselsitti geeffamee jira. Marii Brussels keessatti taasifameen bara 1960 waxabajjii 30 keessatti ammas filannoon Koongoo keessatti akka gaggeeffamu sagalee guutuun walii galan. Paartileen siyaasaa hedduun jiraatanis paartii Lumumbaa kan dursu garuu hin argamne ture. Patrice Lumumbaan hoogganaa paartii warraaqsa biyyoolessaa Koongoo ta'uun filamuu danda'ee jira. Lumumbaan filannoo biyyattii sagalee guutuun erga mo'atee booda bara 1960 keessatti mootummaa Koongoo haaraa hundeessuun hojii isaa tokko jechuun kan eegale. Patrice Lumumbaan waxabajjii 30 mootummaa haaraa erga hundeessee booda muummee ministeera Koongoo ta'uun muudamee jira. Yeroo sana keessatti Lumumbaan muudama isaa irratti haasawaa cimaa taasisee jira. Congolais, Congolaises, combattants de l'indépendance aujourd'hui victorieux. L'indépendance du Congo, si elle est proclamée aujourd'hui dans l'entente avec la Belgique, pays ami, avec qui nous traitons d'égal à égal, nul Congolais digne de ce nom ne pourra jamais oublier que c'est par la lutte qu'elle a été conquise. Biyyattii keessatti gareen hidhattoota biyyattii keessatti socho'an bulchiinsa Lumumbaa irratti mormii kaasuu jalqaban. Kanuma hordofee
komaandara waraana Beeljiyeem kan ta'an Moose Shoombe mormii kana akka carraatti fayyadamuun Koongoo kutaa bulchiinsa Kaataangaa albuudhaan badhaatee saamuu irratti xiyyeeffate badii guddaa geessisuu jalqabe. Yeroo kana keessattidha mootummaan Beeljiyeem lammiilee koo du'arraa baraaruuf jecha waraana dabalataa gara Koongoo kutaa bulchiinsa Kaataangaa keessatti galchuun lafa albuudaa badhaatee Kaataangaa weeraruu jalqabe. The Belgian government is sending paratroops into the Congo. In the copper-rich province of Katanga, Lumumba's opponent, Chombe, called on the Belgians for help too in order to disarm the troops. Less than 10 days after their withdrawal, colonial soldiers triumphantly returned to the former colony. Kanuma hordofee Lumumbaan loltoonni Beeljiyeem guutumaan guututti Koongoo keessa gadhiisanii akka bahanii fi biyyattii keessatti nageenyi lammiilee akka eegamu akkasumas mirgi lammiilee akka kabajamuuf dabalataanis saamichi Koongoo keessatti raawwatamaa jiru akka dhaabbatu dhaabbata mootummoota gamtoomaniif xalayaa barreessee ture. Lumumbaan yaalii guddaa taasisus humnoonni waraana Beeljiyeem Koongoo keessaa bahuu hin dandeenye ture. Inumaayyuu kutaa bulchiinsa Kaataangaa gara foxxoqsuutti deemaa turan. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii himannaa Paatiriis Lumumbaa dhiyeesseef waan fudhatu dadhabaniif Lumumbaan carraa biraa yaaluu jalqabe. Yaalii isaa kanaanis loltoota waraana isaa gara Kaataangaa bobbaasuuf Raashiyaan deeggarsa xiyyaaraa waraanaa akka taasiftu gaafate. Kana malees guutuun Afrikaa garbummaa warra adii jala akka bilisa baatu Lumumbaan hooggantoota Afrikaaf waamicha hatattamaa dhiyeessanii turan. Sababa kanaan ammoo Lumumbaan aangoo isaaniirra akka kaafamu biyyoonni Awurooppaa hedduun dhiibbaa taasisuu jalqaban. Pirezidaantiin Koongoo yeroo sana Kazuvuupu jedhamu Lumumbaan akka aangoo isaa gadhiisu taasisanii. Kun ammoo biyyattii keessatti hokkora haaraa fiduun biyyattii keessatti mootummaa seera qabeessa jechuun qaamoleen lama biyyattii keessatti hundaa'an. Karaa biraatiin ammoo hoogganaan waraana Koongoo Koloneel Joosef Mobutu pirezidaantii biyyattii kan ta'an Kazuvuupu waliin hojjechuuf walii galan. Baruma kana keessatti dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhimma Koongoo irratti marii taa'een pirezidaantii Kazuvuupuun pirezidaantii seera qabeessa Koongoo gochuun muudama kennaniifii jiru. Hooggantoonni biyyoota Afrikaa hedduun marii kana irratti qooda fudhattoota turan. Kun hundi yeroo ta'u Lumumbaan eegdota waraana mootummoota gamtoomanii fi eegdota waraana Beeljiyeemiin hidhamaa mana keessaa ta'uun irratti erga murtaa'ee booda eegumsa cimaa taasifamaa fi ture jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Kazavuupuudhaaf pirezidaantummaa seeraa qabeessa erga kennanii fi booda Lumumbaan mana hidhaa keessaa baduun gara deeggartoota isaa jiran gara kutaa bulchiinsa Staanley Vaaleetti baqachuu danda'ee jira. Haa ta'u malee osoo hin turin ammas Lumumbaan qabamuun gara mana hidhaatti yeroo sadaffaaf hidhamuu danda'ame. Mana hidhaa keessa yeroo turetti eegdonni mana hidhaa Lumumbaa waan baay'ee jaalataniif eegumsaa fi kunuunsa isaaf barbaachisu hunda taasisaa fi turanii jiru. Hooggantoonni waraana Beeljiyeem kunuunsa Lumumbaaf taasifame erga baranii booda Lumumbaan gara mana hidhaa bakka biraatti akka geeddaramu taasisan. Ammajjii 17 bara Faranjoota 1961 keessatti Lumumbaa dabalatee deeggartoota lama kan isa waliin hidhaman Joseph Okito fi Maruye dabalatee gara mana hidhaa Elsabet Village jedhamu yeroo ammaa kanatti ammoo
Lubumbashi jedhamtee bakka waamamtutti xiyyaaraan fudhatamanii akka hidhaman taasifame. Kana booda kutaa bulchiinsa Koongoo kan taate Katanga guutumaan guututti mootummaa Beeljeemiif akka kennamtu murteessan. They caught him on his way to Stanleyville and flew him back. Patrice Lumumba securely wrote. And with him went xiyyaara keessatti hidhattoonni isa qabanii deemaa turan dararaa fi haleellaa sukkanneessaa irratti raawwatanii jiru. Mana hidhaa keessatti illee uffata isaa baasuun lafarratti harkisuun gocha gara jabeenyaa irratti raawwatanii jiru. Hidhattoonni waraana Beeljeem ajaja olaanaa mootummaa Beeljeem irraa fudhachuun Patrice Lumumba dabalatee hiriyoota isaa lamaan bakka tokkotti rasaasaan ajjeesan. Reeffi isaanii erga awwaalamee booda hooggantoonni waraana Beeljeem reeffa isaanii boolla keessaa baasanii bakka garaa garaatti erga kukkutanii booda asiidii irratti naquun abiddaan akka gubatu taasisan. Dhumarratti reeffi Lumumbaa fi hiriyoota isaa daaraa ta'ee hafe. Namoonni baay'een dhimma Lumumba irraa deddeebiidhaan pirezidaantii biyyattii yeroo gaafatanitti Lumumbaan mana hidhaa cabsee bahuuf yeroo yaalii taasisaa jirutti dhukaasaan rukutamee du'e jechuun oduun sobaa biyyattii keessatti akka faca'u taasisan. Garuu dhugaan akkaataa Lumumbaan itti ajjeefame turtii waggaa 10 booda uummata bira gahuu danda'ee jira. Du'aatiin isaa garuu lammiilee Afrikaa biratti gadda guddaa ta'ee darbee jira. Lammiileen Afrikaa bara baraan gootummaa isaa fi jabina isaa yaadachuun hanga ammaatti seenaa isaa faarsaa jiru. Lumumbaan jireenya isaa guutuu lammii isaatiif falmaa nama lubbuu isaa wareegedha. Lammiileen Koongoo akka tokko ta'an carraaqii cimaa nama ijoollummaa isaarraa kaasee nama qabsoo taasisaa guddatedha. Lumumbaan qabeenyi Koongoo akka hin saamamnee fi qabeenyi Koongoo lammiilee Koongoo qofti akka fayyadaman nama dhiibbaa mootummaa Beeljeem irratti taasisaa turedha. Sochii Pan Afrikaanizimii keessatti illee nama sochii cimaa taasisedha. Raashiyaan humna waraana Lumumbaa deeggarsa taasistus garuu osoo hin milkaa'in hafee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii nama jaba torbee irraatiif nama jabaa qabsaa uummata gurraachaa dhaalataa lammii Koongoo kan ta'e Patrick Lumumba seenaan isaa kan hanga ammaatti hordofaa turtan kana fakkaata. Qophii qopheessuun kan isin faana ture an Girmaa Guddisaa waan nu faana turtaniif guddaa galatooma. Proclamé aujourd'hui dans l'entente avec la Belgique, pays ami, avec qui nous traitons d'égal à égal. Nul Congolais digne de ce nom ne pourra jamais oublier que c'est par la lutte qu'elle a été conquise.